kopi natu kenya kuta derbi kesati wae senar fin sana mafi nam tolche simbranga on kenya ni ada tama torbe kanatismo wambil lam nitin adaun bane tujra wae rifensa kana faida nisa mali akamiti fayadamu yerobitan yerobitu daf demtan erga bitani ho mal fawochu qabdo kayedo simbranga nge genetin walbil lam nitin adam bane kuno garra bellam ni guyani sagae wa air fensa namafi nam tolcheda osombitin dura erga bitani fi yero bitan mal fawochu akakabdan simbranga odaf kopi kenya to murre bakar fensi kun itti gurguramu giddu galagabaya boli madani alamitti argamudan simbranga odaf kopi kenya to murre jira sinis mana mana ke sante sani wa air fensa namafi nam tolche kana wae sa icciti wae da wajin ka hasofnu turtin kesan kopinato jinato rifensi nam tolche kun yero jal qabamu rifensa shurruba da ha isas wajin dahun ittin of bare chaturani ittan sunis Rifensa ofii jalaan shurrubbaa dhaachuun irraan immoo rifeensa namaaf namtolchee irratti hodhachuun itti dhimma bahaa turanii ammas itti fayyadamutti jiru. Achii suuta suuta rifeensi kun qabsiistuu adda addaa irratti hojjetamuun akka mallayyootti kan gaddiratamu hojjetamee gabaarra oolee jira. Haala kana hundaa kan uumuu danda'e jaalatamummaa fi hawwatummaa rifeensa namaa fi namtolcheeti. Yeroo ammaa kana garuu haala nama ajaa'ibuun rifeensa uumamaa ta'uu fi ta'uu dhabuu isaa hangan wallaalchisutti bareedee itti fayyadamuuf immoo salphatee fedhii nama kamuu guutee dhihaatee jira. Rifeensi namaaf namtolchee kun. Kunis barbaannu dheeraa, gabaabaa, firiizii fi halluu adda addaatiin akkasumas boca gara garaatiin dhihaatee jira. Rifeensi namaaf namtolchee yeroo ammaa kana haalli itti hojjetame bifaa fi qaama namaa wajjin wal fakkeessuun maxxansituu gogaa namaa fakkaatuun qophoofteen ofirratti maxxansuun dhimma itti bahantu uumamee jira. Gatiin isaanii giraamii, inchii fi biyyarraa dhufe irratti hundaa'a. Fakkeenyaaf kan biyya Biraaziliiyo fudhanne inchiin 16, 18 fi inchiin 20 yeroo ammaa kana qarshii 17 fi 15 gurguramutti jira. Inchiin 22, 24, 26 fi 28 immoo qarshii 18 fi 15 gurguramurratti argama. Inchiin 32 immoo qarshii 10 hamma 12 gurguramutti jira. Kan biyya Xaaliyaanii immoo inchiin 16, 18, 20 fi 22 7,000 gurguramaa jira. Inchiin 24, 26 fi 28 immoo qarshii 17 fi 500 gurguramaa jira. Akkuma iddoo fi namatti garaagarummaa qabaatanis giddu galeessaan gatii daldaltoonni nutti himan isiniif dhiyeessuu yaalle. Yoo giraama isaanitis beekuu barbaaddan kan Xaaliyaanis ta'ee kan Biraaziil inchiin 16, 18 fi 20 giraamii 120 kan madaalan yoo ta'u inchiin 22, 24, 26 fi 28 immoo giraama 100 fi 30 ta'u jechuudha. Shamarranis ta'ee warri dhiiraa yeroo ammaa kana haala nama ajaa'ibsiisuun rifeensa kanatti fayyadamutti argamu. Keessattuu warri shamaraa rifeensi keenya dheerinaan qabu baay'inni isaatis haphatee jira. Akkasumas bifaa fi bareedinni isaatis gadi bu'aadhaa sababa jedhuun rifeensa namaa fi namtolcheetti fayyadamu. Rifeensa namas ta'ee namtolchee gatii armaan olitti isinitti hime kanaan erga bittaniin booda waan bittanitti aarurra osoo hin bittiin dura sirritti waa'ee rifeensa kanaa hubachuun barbaachisaadha. Mana baxaam kitaleeyyo garaatu namni qabuuti. Inchachoo yoo minimum kaasir jamiruu gazaa balaanyaadha. Manan jedhama. Rifeensonni kunniin biyyoota adda addaa irraa galu. Inchiin isaaniitis 10 irraa eegalee ni jira. Rifeensa yeroo bitan waan bifaa fi boca isaanii waliin deemu osoo bitanii gaariidhaan jedha. Ani fakkeenyaaf firiizii wannan jaaladhuuf bitadhee hojjetadhe jechuudha.
ga kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo rifeensa namaatis ta'ee rifeensa namtolchee bituudhaaf yaaddan haal dureewwan isin beekuu qabdan isin biraan geenya. Inni duraa osoo gara mana rifeensa kan itti gurguranii osoo hin deeminiin duratti wanti isin gochuu qabdan jalqaba ogeessaan mari'achuu. Ogeessaan mari'achuu gaafa jennu rifeensi kana yookaan immoo rifeensa namaas ta'ee namtolchee bituudhaaf gaafa yaaddan rifeensi kun ka bifa keessan wajjin deemu, ka boca fuula keessanii wajjin deemu, kamiinni ka jedhu beekuudhaaf ogeessaan mari'achuun dirqama. Ogeessi immooyyuu fuula keessan wajjin ka deemu biftisaa gurraacha ta'uu danda'a yookaan diimas ta'uu danda'a. Wantoota adda addaa isinitti himuu danda'a. Kanaafuu jalqaba irratti ogeessaan mari'achuun barbaachisaadha. Itti aansuudhaan immoo masariitiiwwan yookaan intarneetii adda addaa sakatta'uu qabda. Maaliifii waan ogeessi sun isiniin jedhe bifni ka isin wajjin deemu gurraacha yoo ka isiniin jedhu ta'e bifni isin barbaaddan sun namoonni gaafa masariitii yookaan immoo intarneetii adda addaa sakattaatan maal jedhu waa'ee rifeensa kanaa? Akkamitti fayyadamu? Meeqaan bitanii? Maal faan dhiqu? Yeroo dhiqanoo akkamitti dhiqu? Eega hojjetataniin booda hoo? Akkamitti kunuunsu ka jedhu beekuudhaaf masariitiiwwan sakatta'uun barbaachisaadha. Haaldureen kun maalinni osoo rifeensa kana hin bitin dura wantoota isa katta'uu qabdan jechuudha. Inni itti aanu bituudhaaf bakka gurgurtaa gaafa deemtan immoo jalqaboonni isin gochuu qabdan fakkeenyaaf wanni isin bittan sun haguuggiidhaan haguuggamee jiraachuu danda'a. Rifeensi isin barbaaddan sun jechuudha. Jalqaba haguuggii kana keessaa baasanii akka isinitti agarsiisan gaafachuun dirqama. Yoo baasuu didan dhiiftanii deebuun barbaachisaadha. Maaliif haguuggii isaa keessatti bifni isin barbaaddan sun sirriidha moo sirrii miti, fuula kiyya wajjin deema moo hin deemu ka jedhu beekuudhaaf haguuggii keessatti sirriitti isinitti mul'achuu dhiisuu danda'a. Kanaaf baaftaniitiin ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Kanaafuu haguuggisaa sirriitti ilaaluun barbaachisaadha. Ka itti aanu gaafa haguuggii keessatti ilaaltanis ta'ee baaftaniitiin ilaaltan ifa isaan ibsatan osoo hin taane bakka ifaan uumamaa jirutti osoo ilaaltanii irra filatamaadha. Maaliif ifni isaan ibsataniitiin isinitti agarsiisan sun bifa sirrii isinitti agarsiisuu dhiisuu danda'a. Kanaafuu bakka ifni uumamaa jirutti deemtanii ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. San booddee ni bittu. Yeroo bittanis wantoota adda addaa sirriitti gaafachuun barbaachisaadha. Qarshii keessanitti baaftanii maaltu barbaachisaaf rifeensa kana? Yeroon dhiqu akkamittiin dhiquu qaba? Yeroon fayyadamu hoo akkamitti fayyadamuu qaba? Kanneen hunda adda baafachuun dirqama. Waan ittiin dhiqxan, waan ittiin maxxansitan, waa hunda gaafachuun dirqama waan ta'eef haaldureewwan kanneen beekuun barbaachisaadha. Erga bittanii galtaniin booddee ni dhiqama moo hin dhiqamu kan jedhu kanas sirriitti gaafadhaa qophii keenya. Booddee irratti immoo waan isin ibsinu qabna nu faana tura. Akka bifaa fi fedhii namaatitti waa hundi qophaa'ee jira. Fakkeenyaaf namoonni umuriidhaan dullooman yookaan umuriidhaan deeman kana godhachuu ni danda'u. Kan aarrii fakkaatu jechuudha. Akka fedhii namaatitti immoo namoonni kana barbaadanis dirachuu ni danda'u. Akkuma argitan jechuudha. Bifni adda addaas ni jira. Ka shurrubbaa barbaadus kunoo akkuma ilaaltani. Haala kanaan sammuu namaatirratti maxxane ni qophaa'a jechuudha. Kanaaf shamarran bareedanii, miidhaganii, rifeensa barbaadan dirachaa bakka fedhii fi ooluu ni danda'u jechuudha. Daawwattoota keenya, hubannoo isaa sirriitti argattanii bittanii erga galtaniin booda osoo hin fayyadamin dhiquun barbaachisaadha. Kunis keemikaala kaampaaniin rifeensichaaf fayyadame sana osoo irraa hin dhiqin gara sammuu keenyaa fiduun rifeensa keenya irratti dhiibbaa uumuu waan danda'uuf sirriitti shaamboo fi kondishinariin dhiquun barbaachisaadha. Kunis rifeensi namas ta'ee namtolchee yeroo dhiqamu duraan dursa shaamboo fi kondishinarii isaaf barbaachisu filachuun filannoo isa duraati. Itti aansuun bishaan xiqqoo danfisuudhaan
dursa shambo isaf filannen dikun achi boda erga shambo sana sirrit irralullanen boda ammas bishan ho'a conditionary isaf filatamate bishan kesatinaqun defensicha daqiqa soddomaf conditionary kesatursisun sirrit dikun barbachisada achi boda bifafi boca barbannun tolfanne ittimi dago ni dandenya drakti alik inda tagazza ya yejinik kiminoral denya simeta hulatenya demo enezi ahun chemical minamnacho seleminu buruktin jedama akmo vitamin tutuqi arkafi chemical aswan qabuf dursadi qum barbachisada kunis yero diqamu bishan tiqoho ataen shambo fi conditionerin diqun barbachisada rifensina mafnam tolche kun nama kamu akka fedi fi hawi isatti dihachunisa akka barbannit sirrit of mi dakson ceda iddo saganta addadda qabanitti iddo bashannana iddo hojitti fi kanafan kanafakkatanitti bareedani itti muldachuf faida olana qaba akka sumas yeros ni kusata hoze mitamara ayo ndamatto kaltatawut tsagrachaw kafettaw minam yemettu kona tatwo yemettu kona tsagrachaw bofona leskisen mitamara fozian jedama jelqaba akuma dufanin yo hindiqanne tae akka diqatan goona yo diqatani dufan immo fomidan erga lafisne boda shurubba dahun irratti hoddina sume betelium so ጸጉሬ ማንድም እንዳይጎዳ ያረጋል ትሪታረጋል ለተኛ ደረጃ ደግሞ ብዙ ጸጉሬ ብዛት ስለሌለው ተረዘምና ያለኝ ነገር ስለሞልድ ነው መቃንኮ ቤተልሔም አስፋው ጀደመ ሪፌንሳኮ አከህም ይደምኒ ዋን ናፍታሲሱፍ ሪፌንሳ ከነን ፈየደም ሪፌንሲኮ ባኢናፍ ጤሪና ዋን ህንቀብኔፍ ሪፌንሳ ከነ ጤራ ፍለጥን ፈየደም ሪፌንሳ ከነ ጋፈብኑ ኬሚካል ዋን ቀቡፍ dursa diku qabna igada wotota kenya technology rifensa namaf nam tolcheda ega lamin boda halafi akata ittihoj mata isajjirracha hawatumman isada balatin dofejira yero amma kana kono shurbas hojjatame akama argitan kanatti ega dirannim boda imma barbanno bakka barbanno yero kenas qosatanne itti tajaajilamuu ni dandeenya yeroo ni qusata gaafa jennu yoo ishiin bakka hojii jiraatte rifeensa siisan mana rifeensa yookaan rifeensa bitatte kan namtolchee saa ta'uu rifeensa nama mana rifeensa geessite shurbaas yoo ka barbaadamu ta'e bifa kanaan eega hojjatame booda haala kanaan qophaa'ee fi ni dhufa yeroo keenna sirritti nu qusachuu danda'a kayyanneetiin haasofnu kana jechuudha kanaaf teknolojiin isaa haala kanaan bareedee dhufuun isaa fedhii fi hawwiin namaatis isarratti akka dabalu ni taasisa jechuudha egaa kana yoo fayyadamnus kan keenya sirriitti kunuunsachuun barbaachisaadha teknolojiin wantoota adda addaa uumee jira teknolojiin waan uumee kanaatti mooyyuu fayyadamuudhaan miidhagina ofii eeggachuun hammayyummaadha garuu gaafa miidhaginna keenna eeggannus fayyaa keenna eeggachuun immoo dirqama maalifi wanni tokko yoo faayidaa qabaatus cinaan cinatti immoo miidhas qabaachuu danda'a mee faayidaan rifeensi namaa fi namtolchee fayyadamuun maal inni ka jedhu gaafa ilaallu tokkoffaa yeroo isinii qusachuu ni danda'a lammaffaa immooyyuu akka fedhii fi hawwii keessanitti ittiin miidhagdanii bareeddanii bakka fedhii keessanii bakka sagantaa keessanii deemuu ni dandeessu garuu namoonni gaafa rifeensa namaa fi namtolchee kana fayyadaman sababoota adda addaa qabaachuu danda'u fakkeenyaaf rifeensi kiyya bifni isaa hin bareedu dheerina hin qabu akkaan barbaadutti naa ta'uu hin danda'u kanaafuu waan naa ta'u barbaada jechuudhaan rifeensa namaa fi namtolcheetti dhimma ba'uu ni danda'u garuu miidhaalee adda addaas cinaa isaatti ni qaba kunis maali gaafa irra deddeebineetiin fayyadamnu rifeensi fuuldura keenyaa duubatti dheessuu ni danda'a tokko fuuldura isaa kanatti egaa keessattuu kan giluudhaan
matan sangkun gelur rat di bani cibo da kai rat matan sangkun fuldura isatit nyanya chodan da yokan hoksi sodan da debe fis musat lodan da malif iradi debine oso firran basin accuman accite o kadikanno ta yechura kanaf fayuma ke nas egudaf dafne dafne firrabu satin dikacha jijirunis barbaachi sa yokan dafanitin hoji sifachunis barbaachi sa inni lamaffa rakkot in samuti fis sin saatilu danda malif yonin rifensa kana hin godatin yokan moyu rifensa nam tolche kana tionin imman bay an him baredu yennetin yaru dandeena namonna kasti adan jiraachu dandau kana furakkot in samuti fis le nu saatilu danda kana fimmo malgochu qamna kenya jalan tolfata kana mama kenya yechuda isa moyu gubbani odiranne rakkot in samuti hangga tok musaat inu di sudanda gara biratin gafa sagantale adda adda qabdan qofatti yo fayyadamtan mallaqa kesanis sase sudabu ni danda yechoda kanaf qopinna to kenyatis amsinni siniqab rifensa kesan kan ummama jalan tolfata gubban moyu rifensa namaf nam tolche yo fayyadamtan kun ammayumada kanaf kopin kenya kanato kan rifensa namafi nam tolche ratti sinif esine kan hangamada wattan fakkata.